Haala gaarii irra jirtan kana itti fufaa. Akkuma Rabbi Qur'aanatti jedhe, namni islaamummaa keessatti laa ikraaha fiddiini, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, faman yakfur bil iimaan. Kanaaf dirqamni hin jiru, wal barsiisuun bakka ufii jirti. Wal dirqamsiisuun, wal arrabsuun, wal xiqqeessuun, wal naaxachuun, wal komachuun laa. Wal danda'uun dirqama keenya jechuudha. Tokkummaan dirqama keenya. Tokkummaan dirqama keenya. Kanaaf bifa kanatti wal hubanne, aqiidaa fedhellee yoo inni hordofe, wanni isa goonu ule'een, lolaan, dhiibban odoo hin taane, dandeenyu gorsaan, amala gaariidhaan, akkuma Rabbi Qur'aanatti Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ud'u ila rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana wajaadilhum billati, karaa hikmaatiin yaamna malee arrabaanii miti, lolaanii miti, arraba dheedhiinii miti. Wanni akkasii shari'aa keenyattis dhoowwamaadha. Gara biraatiin majlisni yeroo ammaa jiru majlisa seera qabeessa, kan duraa NGOdha, kan har'aa majlisa seera qabeessa labsiidhaan dhaabbateedha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Majlisni majlisa keessanii, majlisni majlisa keessanii akkuma jirtan kanatti majlisa yoo qabattan, qaamni biraa dhufee si harkaan fudhatu. Yookaan qaama ati balaaleffattu kanatu halkanii guyyaa sa'aa 24 bakka tana taa'uudhaaf gurzaa bulus si harkaa fudhata, gaafsan azaa taata. Dabarsitee kennitaa? Tarii filmaanni kanutti dhufuun isaa hin mala jennee yaannaa, gaafas illee insha Allahu ta'ala dhiibban duraa sun hin jirtu, namootuma hooggantoota islaamaattu bakka bu'aa. Kanaaf kana hammanuma jedhee, mee harka kee hundi keessan akkanatti gadi qabaa, rooba kadhanna. Yaa Rabbi, tajallii keetiin sitti boonne. Yaa Rabbi, tajallii keetiin sitti boonne. Qudraa quwwaa keetiin sitti boonne. Rahmanni keettu nama dhaqqabaa, yaa Rabbi, nu dhaqqaba. Yaa Rabbi, rahmata keetiin nu dhaqqabi. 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 Namni wal gargaaraa, bahaa'ima namni hin gargaaru, bahaa'imni kee dhumee jira. Yaa Rabbi, nu dhaqqabi. Yaa Rabbi, nu dhaqqabi. Badii teennan, اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أدر لنا الدرع وأنبت لنا الزرع. اللهم إن بالعباد والبلاد من الضنك والجحد ما لا يرفعه ولا يدفعه أحد غيرك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا القحط. اللهم ارفع عنا القحط. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريعا عما غدقا طبقا مجللا دائما أبدا إلى يوم الدين يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم تب علينا. اللهم تب علينا. اللهم تب علينا. اللهم تب علينا. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. يا غياث المستغيثين، أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غياث المستغيثين أغثنا يا رب أدركنا يا رب أدركنا يا رب أدركنا يا رب أدركنا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.